walaloo gabaabduu tokkoon isinii dubbisaa garuu hayaatan akka na dhaggeeffattan kabajan isin gaafadha. Mata dureen walaloo kootii ofaan komadhee kan jedhudha. Waanan barbaaduun argachuu dhabee rakkootu beekuun furuu dadhabee galma hin ga'u takkaawaa jalqabee beekuullee beekaa waan harka na qabe dubbii waan bubbulteef amileen na cabe. Malee hin wallaallee dhibee na dhukkubsee wanta na madeessee keessa koo qulqulsee humna koo laaffisee wanta na cunqursee akkan hin guddanne isa na qummuunse akkaman wallaalame waa'een isaa lallabamee sirbamee faarfamee mararfamee iyyamee hundumatti himame. Garuu in argannee inuman dhamaa utuun argadhee silaa humna naaf ta'a ittiin deemeetan bakka yaadegaa kan na tuffate iyyuu lafaa ol naaf ka'a silaa afaan guuteen ol jedhee naafa. Namnis naan hubatu anis hin dubbadhu har'aa boruu jedhee utuun beellamadhu maal manni badeem utuun qaqqabadhu ana laannaa dadhaa isa iyyuun saalfadhu uummata tamsa'e tokkoon lama ta'e obbolaatu wal dheeqeetu mancee namaa gadan ta'e. Ano beekaa waan kanaan nagee namnomaa nan goone na tofii nodhee na tukoo baaba'ee rakkinarra bu'e namni naaf hin boo'in ani tuuman du'e. Yaanni koon qindoomne humni koon gurmoomne karoorseen milkoomne kun jireenya miti anamma hin somne ofirratti hin qoosne. Harkan qabuun hiixadheen dalagne maddan qabuttan hin fayyadamne beekaa koorraa gorsan dhaggeeffanne daa'imni koo afaan koon dubbanne. Ayyoon biyyaa dhuftee nagaa nu gaafachuu ijoolleen hin beekanii akkamiyyuu jechuu wacanis iyyanis ayyoon maal dhageessi kunoo erga dhuftee duudaa taatee teessi waan raajii waan odaa ijoollee takkoodhaan odaa. Abdii muradhee takkaa gad hin teenye yaada koo malee kan namaan dhageenye. Waa'uu karoorri koo garaa nan geenye ani kophaa fiigee waa fiduu hin dandeenye. Rakkoon natti ulfaatee lafaan kaasu miil fira moo alagaatu nama qofaa filaa namni kophaa silaas akkasumaan eela goota jabaa miti yertuuti saleela binuu waa'een baafne lootuutu kajeela. Qaama kootiin an qaama koo sakaalaa irrina koon beekuu kan namaan ilaalaa beekaa koo tuffadheen ofii ba'uu yaala kun natti dhiyoodha sunnarraa halaala jechuudhaan wal qooduun natti taate mal dhukkubni kun illee turraan natti caala dafee furuu baannaan jiraatna awwaala. Kootu caalaan sirrii miti zirbii wal qabattee harba'iiti of tuulummaan akkam lama miti kophaa deemuunis nama garboomsiti. Dhaga'ii dhageessisii irrinaa lakkaa'uu dhiisii oduu hamaa cabsii jaalala labsii tokkummaa ibsii hayyuu jabeessii seenaa galmeessi. Mana yaadaaf marii sirna bulchiinsa gaarii abbaa gadaa durii deebisnee dagaagsuun rabbi nu gargaari of dagachuu nu baraari. Waan hundumaarrayyuu yaa rabbi si caalaan nuuf kenni adaraa tokkummaaf jaalala. Oduu durii bifa walalootiin nyaatee wal habaabse sangoota sadii gamtaadhaan jiraatu kan addaan hin baane bakkuma kamittuu yoo dheedanis marga walumaan sooratu yoo dhuganis bishaan wajjumaan uratu diina fittin dhiisan hin hafan wal jalaa reebuun arihanii fageessan halaala tokko ta'aniitii sodaachisan dila bifti isaan sadeenuu wal hin fakkaatanii adii diimaa fi gurraacha qalqanii. Kana waraabessi to'atee caqasee jalatti hidhatee hordofeerra maree qaawa dhabee jibbaatee gurmuu isaaniitis laalee sodaate isaan adda baasuuf dadhabee hifatee nyaachuuf mala dhabnaan tooftaatti baafate. Akka gorsuu tahee dhufeetti odeesse dhagaa isinittan himaa je'eetti akkeesse. Isin jarri lamaan diimaa fi gurraachi sangaa adii kana firraa baasaa achi isaatu addaatee mul'atee halaalarraa diina isinitti harkisee isin jeeqaa jira fageessaati baasaa ari'aa of bira je'ee itti himee isaan dogoggorse
jarris tole jechuun of keessaa fageesse waraaba milkaa'ee qabeetti caccabse kophatti argatee dhukkee irraa kaase nyaateeti ququmsee jara lamatti deebise. Ammas hin teenye guyyaa biraa dhufee akkuma baretti oduusaatti fufe sangaa gurraacha ofitti ni yaame yaa gurraachi kiyya na dhaga'ime ati yoo kanarraa adda baate malee si nyaachisuuf ta'a waasitti hin tolle isaaf jetteeti kan ati dhiphattu malee kophaa kan kee balaansa hin gartu. Akka barbaaddetti bobbaatee galtaa ati kanaa wajjin maaliif if rakkitaa? Je'eeti waraaboo akkatti adda baasee lamaan hafanis gargar facaasee diimas qurxee gurraachas itti aansee tokko tokkotti nyaatee wal habaabse. Barreessaaf dhiyeessaan an Hamzaa Amaan.